qonni hoji hala jirufi jirenya namota heddo jijjire kessa isa hangafati. Darbes utubadi nagdebi ya kenyati. Qonna lafa baballa irratti gagge famun ala qonni magala jirenya namota baye hirkattu majala base tijira. Godin arsi magala hurutattis namonni carra argatani qonna magala irratti bobba'an kalesa gali gadana argacha turan. Harra garu gali olana argachufi namota birotif carra hoji umu dandani tijiru. Kana malis tasgabbi qala insa gabaatif gayesani bahachatis jiru. Durane jankamnu yu amma kuno hejja gamne annani le ingurgura kuno sale talani garafundura mogga gudda gudda san ingurgura ingurgura baka ingudena jedne charra gana jerra adillem lenya lelela yesa ufra darbe namota brotifis khoji charra heddun umejra ana biratti namota heddutu charra hoji argate salbumati shankura kana qofarra gara qarshi kuma kudashani tetangurgure shulta shudallata batinishu lelan mil balanto magalatitti namonni qonna magalatti irratti bobban dinagde dumfa isanistae kambiyatti utubu kessetti gae gudda tabacha jiraachu kan kasan ittigafataman waajira kantiba magala huruta obbo daraje mangistu oji kanan barakumala mafkura torbattis kana chala akafayedaman taasisudaf hojjetama jiraachu kasu wanchi bejuruf kana akra magala kenyetti qonni magala akobiyatu wa murilete balalas ke satirechu hoji qonna magala magalatti ke satti gagge famajrun dargaggota hedduf carran hoji ummameti jira kanjadan itti anan kantiba fi itti gafataman waajira daldala carra hoji ummofi investimenti magala horota obamulune mangiste hoji hojjetamen dargaggonni ofira darbani magalatti dafis buwa busu isani dubbatu yefannon kenya guddanis hoji daban guddena kenya tuf hoji daba magala kana keseru jolle university barataniran carra kana ti fayadamudan hoji daba ka barakana karor fanne keset magala kenya keset hoji daba na kenin jiranne ni karor kenya karor ni kesetu moto hoji motuma enne qabanne kesa hoji daba balle suda yachuda kana magala kenya kesette initiative wan garagara ratti jolle hoji daba kana gurunisine kanjiru ta usat hoji wan initiative motuman gadibuse magala titti hojir ola jirachu kantiban magala huruta obbo kaboro bale kan dubbatan yom motu hoji hojjetamen qalain sigaba tasgabbesu dabalate rakowan heddu akafuram taseti jirajedu namota kannenifis waletedi amin sigaba omma mufi magala titti lafti o mishamale ta'u akka injirres dubbatum qamule kanni madira banne degarudan degar sadadda isattu sajira dikiti walqabata yakka dafani oji kan kee sagalani fi gaba dunfa isanira jalqabe haga gaba nan nuttakim tasgabe surandani badiyarra kadwani sanama uppa betachuf manni magala kee na karagu baran dabatu kesattu qonna magala ti walqabata bi kultu namma bufata bi kultu namonni ragurmani dargir ragurmaye biqiltuu wanyaataa biqiltuu bosona kan ashaara magariisatii fi ooluu danda'u qopheessaaran sanimmoo gabaadhaaf salphaatti walitti hidhamiinsa illee humnee fi gabaadhaaf dhiyeeffatanii